Mataa ofiitiif hun dhabu xirixirii yoo ta'es anbiyaaf awliyoota durii limanil mulku jedha waahidul qahaarii nam tokko isaa deebii kennu barii yaa obboleessa achi birbiri karaa rabbi malee hin baasuu sabbarii fiigii waan feete jarjarii halkanii fi guyyaa yaabbattu sayyarii waa achiin hin haftuu maasaa kee asmarii Hamtuun asmarini asmaradhu kheyrii Namni mooda deemtuu baaftee warra horii Gaaffiin sirraan ooluu waan feete na qorii Hujjaan godhatini deemsa sheeka garii Itiqaada isaa hin beeytu mistirii Akka dhayxee galtu mee ummaraan marii Hamtuutu baay'ate zamanuun aakirii Warri biyya biraa nuun jedhe hiriirii Mushrika nuun jedhe nutti kute sirii Akkana jedhanii sayyid al-basharii Gabbaramaan Rabbii Rabbuma gabbari Laaladhuu baniiti Muslimii Bukhaarii Nu sattari Himadu zaddaari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari Nutti araarami kee maqaan Gaffaari Nu sattari Simatu sattaari Nu sattari Simatu sattaari Assalaamu Aleykum kullin obboleessa Ka asii ka achii ka biyya san keessa Ajaa'iba qissaa isinii odeessa Qalbisaa caqasaa baradhaa jabeessa Muta'allimni tokko gaaf tokko hiyyeessa Sheeka ofii kaddamee gadi qabe keessa Jaalala Rabbi irra ta'isan mi'eessa Himuu keessa taree Rabbitti qixxeessa Sheekni kana beekee itti balfee dheessa Kidmaan isaa kuni boru na xiqqeessa Yaa Rabbi jedheeni kidmaan kun balleessa Si ol na dabarsee dhiqee onnee keessa Anaa fi isallee boru na jiseessa Mushrika nu godhe wayitti nu geessa Naa itti marra'ii waan itti busheessa Duuba ee jedhee fiigee tiji dureessa Bahrii yaabbachiisee darbe doonii keessa Jala lixee iyee gara sheeka isa Naa birmadhaa jedheen badee na deebisa Birmachuufii dhiisii hin dhageenne caqasa Akkana faa kunoo namatti gaggeessa Yeroo sadi iyyee lallabe afreessa Gara Rabbii booye jedheen sitti dheessa Sheekarraa waa dhabee na baasi as keessa Birmateefi baase darbee buuse daarii Nu sattari simatu sattari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari Nutti araarami kee maqaan Gaffaarii Nu sattari simatu sattari Nu sattari simatu sattari Nu sattari Simatu sardaari. Assalaamu Aleykum ummata kan malee martinuu xinxalaa hin jenne akalee namni sun odeessa sheekatti yoo galee baariin na fudhatee dooniin garagalee isinitti iyyadhee naan birmatin malee ani duraan guddaa isin galagalee waana oltan seehee isinitti tole nan baaftanii argee yoo inni naa lole ufillee baddalee isinis baddalee amma niyyaan kiyya achi garagale. Amma niyyaan kiyya achi garagale Isatu na baase baariin bayee gale Ufii kidmaan dhiisuu isa tawakkale Waan tokkoon gabbaru isatti dabale Obbolee uumaaf yoo jaaladhe malee Isuma kadhadhaa isaa baabbale Waan tokkoon abdadhu arara qaxxale Laa ilaaha illallaahu jechuutu naa gale Mootiin yagutoomne mootii adda bule. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرتان أجيبتو تكينا ورا Oromo Muslim Media baga dhuftanii dhihaadhaa isiniin jenna. Insha Allahu ta'ala har'a yoo Rabbiin alamaa fedhe guyyaan guyyaa fatwaati. Sheeka keenya Sheek Muhammad Waado waliin as jirra. Dhihaadhaa isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu ka bilbilli as gubbaa isinii jira. Namni gaafii barbaaddan karaa agartanii bilbila as gubbaa kanaan nu qunnamuu dandeettan jechu. Karaa kanaan nu qunnamuu dandeettanii. Duuba ustaaza baga dhuftanii dhihaadha. Shukran barakallahu fiikum. Guyyaan har'aa ka inshaallah yoo rabbiin fedhe akkuma agartanii aadattuu beekamu guyyaan sabtii fi alhadaa karaa miidiyaa Oromoo Muslim miidiyaatiin agartanii ka fatwa kennama. Duuba waan agartanii kaarraan kana gaafii isinii dhidhihaatu irraa humamma isheen reefu asirratti nu dubbata. Wanni shirkii tuni biyya keessaa fi alallee bakka maraa agartee xixiqqaattee akka hin beeknetti babal'attee baateetti. Ummanni Arabaa ka ummanni bira daddalagu kunillee Araba kana agartanii diiniin aslitti garasiin dhufe jedheetumaan namni kenna waan nabiin isaan keessaa ergameef waan isaan deemaniin cufa diinima seeyan. Waan isaan fidan, waan isaan deemaniin hedduun namaa akka sehee keessatti agartanii kaa dogongora. Isaan immoo waa laallannaa kana shirkiin zamana durii sun isaan keessatti haftee akkasumatti warri jaahilaa ka ummata kennallee hin geenne jira. Haala kana wanna jedhaniiti warri gariin amma ijoolleen garii waan jettu gaafii isaanii irratti waan adda addaa kan agartanii walitti naqaniiti ganama ganama baasaatii ala kahaa nuun jedhanii halkan halkan alaa ol deebisanii. Wanni kun maal inni jennee yeroo nuti gaafannu, namatu na hassadutti jira, manaa baniin argee, kanaaf agartee jedhanii waa walitti naqanii fuudhanii agartee karra alaa kaayaa nuun jedhanii akkasitti kenne galgala yookiin ofii ol deebifti yookiin ijoollee san ol deebisiisan. Wanni akkanaa kun maali? Shari'aan Islaamaa waan akkanaa kana bifa kamiin laalti jedhan duuba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattoota keenya bakka jirtan hundatti, warra milkiidha rabbi nu haa taasisu jechaadha. Gama deebisaa gaafiitti dabarra إن شاء الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل لنا كل الخير. Cibaadaan gartee rabbi malee deemtu ka namni ufumaaf rabbi wal godhatu uf bira dabree dhagaa fi mukallee ka godhatu kun ibaadaa shayxaanii namatti bareeche. Akkuma sani karaa rabbii malee karaa birootiin milkiin ni jiraas nama fakkeesse jechuudha. Ka gabbaramus, ka gabbartee ka godhatus, waan rabbiin ta'inii dhagaa, muka, jinni, insi, obliyaa waan jedhamu nama bareeche. Ka qaalii godhamullee isuma ta'uu nama bareeche jechuudha. Ka balaa namarraa deebisullee sanumaa je'eeti shayxaani nama bareeche jechuudha. Ilmi namaa gartee qarxaasa yookaan asmaa yeroo tolfatu, waan tolfate kana halkanii guyyatti na tiisa jedhee itti yaadee itti amanee deema. Namoonni gartee asmaa yookaan qarxaasa hin qabne ka bobba'anii galan isaa ban qabu. Namni qarxaasa yookaan asmaa tolfate sun yoo isa malee bobba'e akka waan hin galle itti fakkaata. Yoo isa malee gartee rafe akka waan hin bulle itti fakkaata. Sila daliila isaa ta'uu qaba. Warroonni qarxaasa yookaan asmaa ka jedhamu ofirraa hin qabne hedduu bulee ka'a. Hedduutu oolee deebi'a, isa galuu qaba. Duba gowwummaa shayxaanii nama gowwoomsurraa uumaa namatti nafne uummata gartee durirraa kaasii haga har'atti itti jira. Namni tokko duuba Abu Rajaa al-Uxaaridii ka jedhamu, Abu Rajaa, jaahilummaa nurra kutteerraa jedhe. Jaahilummaa gartee gaaf dura Araba qabattee irra dabarteerraa dhagaa gabbarra jedhe. Dhagaa kana yoo dhagaa isarra guddaadha argine san darbineeti kanatu irra guddaadha jennee amma san fudhanna jedhe. Haga sun dabara, haga sunda jechuudha. Dhagaa dhufanii Walirra guddinaan jabeenya qaban. Walirra guddinaan akkasiin jabeenya qaban se'an. Dhagaa bar, dhagaa wanni hullaan. Dhagaan kanuma osoo isaan kanuma irra wal horan jechuudha. Dhagaa jechuun wama namni argaa guddate. Wama irratti wal horaa guddatan. Eessumaa kana gabbartan malee jeen shayxaantichi. Dhagaa kanaan dimatanii ka xiqqaa san dhiisanii ka guddaa argan san fudhatan. Hello. Halo, salaam. وعليكم السلام ورحمة الله. Si dhagaa, si dhagaa. Ustaz, akkam jirtanii, fayyaadha? الحمد لله kayri. Akkam jirtu? Nagaa, akkam, fayyaadha? الحمد لله nagaa. Wallah baga jiraatanii, maashaallah, maashaallah. Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Wallah, maashaallah, waan nama gammachiisatti yaada bareeda. Wallah akkuma dhaggeeffataa jira, baska amma gara jawaala wanni itti isinii bilbileef. Hayyee. Yaadni keessan bareeda, waan nama jajjabeessatti. Bakka maraayyuu diiniin keenya kun jabaachuu qabaa. Nu amma biyyi jirru biyya Saudi Arabiyaa jirra. Saudi Arabiyaa kana keessatti waa hedduu jira, wallahi gaa kana san jennee himuu hin qabnu. Dhugaadha. Kana waan ta'eef wallaahi gadi qabaan waa'een amma yaadni keessanii kun baay'ee yaada bareeda osoo xiqqaa guddaa osoo hin taane namni kun hundummaanuu gara amantaa kanaa jajjabeeffannee namni biraaree kan dhufu dhaloonni martuu kaanuma walumarraa dhala jabeessuu qabnaa diinaa keenya bira dhaabachuu qabnaa jajjabeessuu qabnaa jechuu barbaadetti ani yaadni kiyya yaaduma gabaabaadha. Galatoomi, galatoomi, inshaallah. Yaada malee gaafii qabdaa? Gaaffiilleen gaafiin an qabu mata duree keessanillee dhageeffannee amma garuu amma itti ammuma argee jennaan lakkoofsi waan mata dureerra jiru lakkoofsa isa jaladhee mata duree yaadni keessan waan isin irratti mata duree godhatanii hin dhageeffanne garuu amma amma seene liibii amma seenee jennaan arge. Hayyee, bareeda, inshaallah dhageeffadhu. Waa'ee fatwaatti irra jirra, fatwa irra jirra. Mata dureen keessan maal jedhama? Maal irratti, waa'ee maalitti irratti? Fatwa irra jirra, fatwa irra jirra, gaafiif deebidha, gaafiif deebidha, fatwaadha nama gaafii barbaaduuf. Tayyib, okay. Gaafiin kiyyallee kalaas isinii deebisaa, gaafii barreeffadhee isinii deebisa gaafii. Hayyee, dhibni hin jiru, dhibni hin jiru, hayyee galatoom. Hayya. Hayyee, itti fufaa, dhagaa gabbaraa jedhu. Abu Rajaa Al-Uxaaridii waan jedhe waan ajaa'ibaa, dhagaa gabbaraa turre jedhe. Uummanni Arabaa akkas ture, dhagaa kana fuunee gartee isa kana deemmannee ni gabbarraa, yoo dhagaa irra guddaadha argine san darbineeti san lafaa fudhanna jedhe. Akhiru shay gartee booddee waan goonu jedhe gartee walitti qabnee waan akka gal'iidha waan adda addaa kana walitti qabnee aanan reefaa irratti elmine waan adda addaati jechuudha. Waan gartee duuba nama ajaa'ibsiisu. Walumaa galatti gama deebisaa gartee gaafii keenyaa deebina. Jecha keessan irratti osoo gaafii hin deebifne, biyya amma gara Baalee wayitii gara Sheekana Huseen warri deemanii gandi tokkonuma ol jira Hamiida jedhaniini karaa guddaa gartanii ka warri muudaa keessa yaa'ee Sheekana Huseen dhaqu kanarraa jira awwal damaam jedhanii hujubaan tokko ka agartanii bayu. Akkasuma ammallee dhagatullee jira. Dhagaa ganda san jiru kana agartanii fuudhanii warri karaa deemu ka Sheekana Huseen muuduuf deemu kun yoo itti bakka san gahan mataa isaatirra dhadhaa kaayan malee biran dabran. Dhadhaa kana. Dhadhaa kana fuudhaniiti dhagaa kana mataa gubbaa kaayanii akkasitti achumarraa aduun baysitee irra gayyaa. Ni argan, akka lafa yaa'ullee numa argan. Akka lafa yaa'ullee ni arganii. Waan silaa galgala yoo irra kaan ganama irraa fudhatu wayiillee silaa akkasitti illee beekani. Muka bakka Fudhate sanillee jaarsila. muranii agartee ka wayin ijaaratanii kalaasi in sodaatanii eegana zabana as'aanaa kana keessa namni mummuree muka sanii waa ijaaratee jennaan warri fuqraa kun mala baasanii warra muka saniin agartee mana ijaarate manni isaa marti ni gubate jedhanii kanaan agartanii ummata wareersan. Islahaa godhanii jechuudha. Waan akkanaa kanaa jira. Dhagaa muudan jechuu, dhagaa fuudhanii dhadhaa irra kaayan. Waan adda addaa irra kaayan malee biran dabran. Ajabul jaab dubbii Abu Rajaa Al-Uxaaridii tanan itti geessa. Dhagaa gartee yeroo dhagaa isarra wayyaa argine kanaaf san fuuneeti isa san gartee rabbi godhannee gabbarraa jedhe. Yoo dhagumaa dhabne waan goonu jedhe. فإذا لم نجد حجرا جمعنا جثوة من تراب ثم جئنا بالشاة فحلبناه عليه ثم طفنا به جه. Yeroo dhagaa gartee dhaban waan goonu je, dhagaa yeroo dhabne gartee biyyee takka aga tokko tuuttoo takka walitti qabneeti eeganaa re'ee finnee tuuttoo biyyeedhaa ta walitti qabne san irratti elmine san amma qubbii godhachuu isaaniiti. Qubbii jedhaniin naannoo tokko tokkotti gartee waan akkasii tolfatanii ol ijaaranii irra mammaran tana eeganaa gartee xufnaa bihi je, sanuma beeytii godhataniiti, sanuma gartee duuba mana harama beeytii gartee rabbii beeytii godhatanii jechuudha irra naannoyinaa je. Jaahilummaa naga nagayeesse ni jirti. Shari'aan islaamaa dukkana tana keessaa nu baaste jechuudha. Biyyee harka ofiitiin wali qaban, dhagaa harka ofiitiin fuudhanii gartee deemuu ni danda'an, kana gabbaraa turan jechuudha. Warroonni gartee amma jinnii namni waa nutti godhuun dhabu, nama gartee waa nutti godhe kan ofirraa dhoorginaa jedhanii fedhan gartee bishaan waraabanii alhaa kaayanii, fedhan dhagaa walitti qabanii alhaa kaayanii, fedhan lukkuu qalanii alhaa kaayanii, fedhan maal jette amma buleetiin teenya tuni? Tuni agartee Tagaafatte. Waa ala kaayanii agartee ganama ganama baasa ala kaayaa jedhanii galgala ol deebisan girgiratti waa guuranii jechuudha. Waan kana maaliif gootanii nuun ala baasaa jedhanii, akkamii ala baasuun keenya kun ni tahaa Waan kana irratti isaan gargaaruuni maaliif jennaan hasidummaa agartee nama nu hassadaa kan ofirraa tiisu jedhanii akkana godhanii yaa. Ija ofirraa eena jedhanii shayxaanni gartee waan adda addaatti ofi bareechee waan waan nama ofirraa dhoorginuun jedhaniiti warri gariin gartee jibrii tana fa'atti jibrii tanaan ofirraa nama dhoorgina jedhanii warra jibrii ijoollee hidhu jira yookaan jibrii jibrii ofiifuu hidhatu jechuudha warri gariin ammoo elellaan elellaan amma zamana dur gartee ijoollee hidhan tokko waan tokko ka akka bifuma elellaanii ta'ee ka xiqqoo irra guddatu tokko waan akkas akkasii jechuudha wanni sun wama raammoon gartee keessaa baatee duwwaa ta'e lafatti hafu waan akkasiiti. Wahuma adda addaa gartee waan shayxaan itti bareeche kun jibrii haa ta'u kun haada haa ta'u kun gartee callee haa ta'u wahuma adda addaa tana qabata jechuudha namni waan kanatu kun bishaan ala kaayaa wahuma adda addaa jechuudha kun lukkuu gartee lukkuu gartee ala kaayaa lukkuu qalee kun lukkuma tanaa lukkuu gurraattii barbaadaa jedhaniiti lukkuu gurraattii gandaan falan jedhanii akka isaanitti barta balaa isaanirraa dhorgitu. Ta gaddaan falan jedhanii lukkuu tana barbaadanii lukkuu gurraattii bikka isiin jirtu fuudhaniiti ufirra marsan kabiirri irra marsa ganda koottaa taa'a je'eeni mataa isaaniirra marsee lukkuu san achi fageessanii gandarra darban jechuudha. Lukkuu san akka waan dhamaasanii na fakkaatti achi illee galtu achuma dhadhamaatee deemti booda waa shayxaanni sun fudhatee fi waa nyaatamte isiin booda tanuma dhabamte taate jechuudha. Waan akkas akkasii dalagan kana hunda makluuqaanii makluuqa ofirraa dhoorgina jechuu yaadan laal. Khaaliqaan makluuqa nurraa dhoorge jechuu dhiisanii khaaliqa lukkuu san uume khaaliqa isaan uume khaaliqa shayxaana isaan gootullee uume khaaliqa dachii fi samii uume san irraanfatanii wanni ilma waan gartee laafaa waan ufuu hin beeyne yookaan waan hin dubbanne waan hin dhageenye dhagaafaa jechuudha. Kanaan gartee tika barbaadanii kun wallaalummaa guddaadha. Laa taziidhum illaa wahanan laafintii malee wama takka illee isaanii hin dabaltu bilaashuma xaaran jennaan isin waan akkasii keessatti hin gargaarina waan shirkii keessatti hin gargaarinaadha. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان جي ربي سبحانه وتعالى مع سيارة والغرغار حرام yoo gartee isin ka dirqan taate bikka sanii deemaa ofirraa akkana jenna. Hello. Alo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Sagantaa fatwaati? Ee sagantaa fatwaa irra jirra. Gaafii wayii gaafachuu fedheeti. Hayyee dhihaadhu. Abbaa mana kiyyaa Abbaa mana kiyyaa jette? Abbaa mana kiyyaa yoon kanin fakkeenya jireenya baqaa keessa jirra. Bakka maaliif hin hojjenne yaada jiruudhaan yoomtoon hanna afaan fuudhute deem hati yookiin maal godhi hin jenneeni deem garuu ba'aa ta'e hojjedhu danfa keetiin hojjedhu fidii maallaqa hojjedhe kanin raabsu taate hin gaafatama. Isaan dalagiitii waan ittiin jiraannu fidii yoo jedheen agartee kaanii gaafatamaa dirree baqaa keessa jirraa jette. Hati hin jenneen immoo kasbi halaal dalagii fidi jetteen yoo agartee kanaan cinqe ni gaafatamaa. Yoon kanuma bichaa gisee hunda bakka wanni nan lola mana keessatti kaasuun maaliif hin daleeyne daleeydee maa maallaqa hin finne yaada jedhu. Anama fakkeenyaaf dila salfee dalaguu baadhu bis takka takka gabbee nin dalagaa garuu an deemi fidii yoo maaliif hin daleeyne maa teessaa namni amma hin daleeyne gisee bakka bal'oollee dheeyne hin dalagu maaliif hin daleeyne yaada jedhu yoon kaase wayin wanni keessa seenaa caqacaquudha. Cubbuu keessa seenaa jechuu keeti. Hayyee bareeda dubbiin kee nu galee jira inshaallah. Warri gara onlaayinaa jirtan invaayitii fi share sheeriin dagatina obboleewwan. Share share walii godhaa dubbii kayrii tan akka namni martuu irraa fayyadamu. Gaafiin takka yoo kaate nama 100 nama 1000 fayyaddi jechuudha. Ka gaafatuu barbaadee argachuu hin dandeenye asirraa argata. Gaafii lammaffaa. Hayyee. Gaafii lammaffaa amma fakkeenyaaf bakka hojii dalagaa kanan eegaluu fedhu jira. Hojii kanarratti dhalaan takka qaama dhalaa hangam takka arguu qabdi hanga hangam takka. Amma mana dhalaa ka bareedinaa faa banuudhaaf dhalaan takka hangam takka arguu dhalaan takka dhalaa hangam takka arguu feeti. Amma dhalaan hedduun wal bira huccuu jijjiirratu jira wal biratti wanni jechuu jira. Wal bira lafaa taa'u jira. Hangam tokko hanga qaama hangam takkaa wal arguu qabdi dhalaan. Hayyee bareeda inshaallah haga awraan agartee isiidha dubbiin kee nu galee gabaabdutti. Dhageeffadhu ayyee asumaan dhageeffadhu. Ka duraa gaafin isii jaarsi agartee kiyyaan dalagii kasbii halaal carraaqinaa fidi jedhee isa cinquu irratti ni gaafatamaa jetti. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleetti teenya tokkicha kee kan Rabbi sii kenne diinii dalagi jettee gorfachuu, duniyaa dalagi jettee gorfachuu kun haala bareeda. Akkuma namni biraatu waan kana wal gorsuun gaarii ta'e namni gartee keessaawuu cinaacha tokko ta'ee wajji bikka takka ciisu wal gorsuun barbaachisa. Yoo inni dalagaa dalagu dhabe dalagummaanuu ka lafa hin jirre taate akkanumatti dhali jechuun suni cinqii ta'a. Ammoo waan dhiirtoleen biroo dalaydu ka lafa jiru ka hojjatuu illee inni illee hin danda'u. Innis hojjatuu ka danda'u hojiinis kanuma jiru yoo ta'e ati dalagii isaan jechuun tattaaffadhu jechuun suni sirna gaarii. Ijoolleen gartee isinirraa dhuftulleen booda wama isin dalaydan tattaaffima abbaa kana laaltee tattaaffatti yoo abbaan taa'ee sijaara afuufe sijaaruma afuufti yoo abbaan taa'ee oduu afuufe oduma afuufti yoo abbaan wayi dalaga jedhee tattaaffate jarriinis uma tattaaffate jechuudha kun furmaata ijoollee teessan ta fuulduraatillee ta'a. Ammoo waan inni hin dandeenye dalagaa inni hin beekne yookaan ta inni hin dandeenye yookaan dalagaa lafa hin jirre dalagi jettee isa cinquun hin ta'u. Innis dalagaa lafa jirtu hujii jiru humna qabu yeroo qabu dhiisee taa'ee gartee shantamman yookaan dhibbaaf shantamman biyya faranjiitirraa argatu yookaan biyya arabaa yoo taatellee gartee riyaala 200 fi 200 300 taa'ee shaanxaa dubartii eeguun qabu sosso'ee dalaguu qaba jenna baarakallaa fiik. Gaafiin lammataa ka isiidha gartee mana babbareedina dhalaa kana banuu fedha ka dubartii kana. Kanaafuu awraan dubartii haga eessatti haga eessaa wal arguu qabna haga eessaa wal arguu hin qabne. طيب أوران دبرتي ما بين سرة والركبة كالرجل مع الرجل أكن جان أوران دبرتي هن haga jilbaati. Akkuma ka dhiiraa handhuurarraa haga jilbaa ta'etti dhiirtolee biratti akkasuma ka dubartiitilleen dubartii biratti handhuurarraa haga jilbaati akkana jedhan. Wanni jidduu kanaa mul'atuun hin barbaachisu jechuudha. Silaafuu yoo dhiira taate dhiiraaf ajnabi dhiirri gartee dubartootaaf warroota gartee aanaadhaa yoo ta'an malee qaama isii tokkollee arguu hin qabu. Yoo warra aanaa ka ta'u taate jidduu gartee jilbaatii fi jidduu handhuura isii arguun isaan irratti hin ta'u haraami. Dubartoonni dubartii hangam takka qaama isii arguu dandeessi ka ati jette gabaabinaan jidduu jilbaatii fi jidduu handhuuraa arguu hin dandeessu waan achi achi arguu dandeessi jenna akkasi baarakallahu fiik. Hayyee si deebi'een se'a. Jazakumullah kan naa deebi'ee jira gaaffii takka gaafadhu. Hayyee nama biraatiif illee karaa gadhiisi mee gama gaafadhu ka. Inshallah ayyee takka tana booda hin gaafadhu. Namni tokko amma biyya kana keessatti keesii UN dhaaf akkana katabuu dubbisiisuu dubbisiisee yookiin katabsiisee keesii jechuun kaa kijiba jireenya uummata UN kana keessatti irra guddaa kijiba waan kana katab namaaf katabdee hogga maallaqa fudhatte yookiin kijiba kana yoo nama qo'achiisee maallaqa fudhatte wanni kun akkama laalmaa kan itti maallaqni fudhattu sun akkami halaali moo haraami wanni kun kijiba barreeffattee kijiba uumtee katabdaa kijiba dubbisiistaa namni kun kijibaan deemee wanni dhaqaa maallaqa san fudhattu akkamiin laalama. Kana gara tokkoon atuu fatwaa goote kijibatu murteessite hayyee dhageeffadhu. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleessi teenya baaba guddaa seente mootummaa Itoophiyaatiin biyya nama dhari'inii yoo kasi dhagu taate silaa itti himte wayya. Yoo inni ammoo biyya nama ari'e ammoo keessiin hin haftu. Walumaa galatti waan jennu uummanni keenya baqataan saba keenyaa miidhaa guddaa keessa jira. Miidhaa inni keessa jirurraa diinii fi duniyaallee isa dhoorgan jechuudha. Warri gartee diiniif duniyaa dhabe kun namni